jirtu kabajamtoota hordoftoota Dr. Jaalala Dhugaa nagaa fi fayyaan bakkuma jirtanitti isiniif haa ta'u isiniin jedha. Bultii ijaarrattanii dhiirsaaf niitii taatanii erga waliin jiraachuu jalqabdaniin booda jaalalli keessan akkuma konkolaataa yeroodhaan haaromsiisuun barbaachisu yookaan ammoo meeshaa tokko yeroo fayyadamne haaromsiisuun barbaachisu jaalalas haaromsiisuun baay'ee barbaachisaadha. Lakkuma umriin keenya ol deemuun lakka jijjiirannuun lakkuma wajjin turaa deemnuun wal barachaa deemnaa wantoota baay'ee walii sirreessuun barbaachisaadha jechuudha. Mar'ee har'a kan laallu haaluma kanarratti hundaa'uudhaan gaafiiwwan baay'ee barbaachisoo ta'an kan bultii keessumattuu nama wal fuudhee waliin jiraatuuf fayyada. Gaafiin kun dhiirsaaf niitii ilaallata. Jaalalleefis ni ta'a kan wajjin turan. Gaafiiwwan jaalala keenya yookaan ammoo bultii keenya nu fooyyessan kan akka jijjiirama nu finnu nu godhani gaafiiwwan baay'ee barbaachisu bultii keenya fooyyessuu fi jireenya jaalalaa keenya jijjiiruu fi wal gaafachuu qabnu. Gaafiiwwan kunniin maal fa'aa kan jedhu deebii achi keessatti argattu. Gaafiin kun maal akka ta'e tokko tokkoon isinii himaa jechuudha. Marree hordoftoota koo hanga dhumaatti akka na wajjin turtan kabaja guddaan isin gaafadha. Gaafiiwwan kunniin maal fa'aa jiruu jaalalaa keenya haaromsuu fi jiruu jaalalaa keenya akka nu fooyya'uu gaafiiwwan nu gargaaran kuni maal fa'aa jennee kan gaafannu taate jiruu jaalalaa keessatti gaafiiwwan jaalalaa ka baay'ee barbaachisaa ta'an yeroo niitiif dhiirsi man keessatti wajjin jiraatan yookaan ammoo jaalallee wal ta'anii wajjin jiraatan gaafiin tokkoffaan gaafachuu qabdu wanti ati narraa barbaaddu akka jaalallee keetitti akka abbaa warraa keetitti akka haadha manaa keetitti wanni an siin kennu wanni an sirraa hir'ise yoo jiraate maal fa'aa ka'anii jaalala keessatti siin kenninii jettee gaafachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Wal gaafachuun haala kanaan wal gaafachuun gaafiin kun baay'ee barbaachisaadha. Garuu gaafii kanaa yeroo gaafannu deebiin gaarii ta'uu dhabuu danda'a jechuudha. Hagammaa agana wajjin jirtu wanni ati naan kennin ka akkanaa jaalala keessatti gaafii ati eegneen ala ta'uu danda'a jechuudha. Garuu gaafii kana yeroo deebistu akkaataa itti deebistus wajjin qopheeffattee tasgabbooftee laaltee akkasitti deebisuun baay'ee barbaachisaadha nama deebisuufi jechuudha. Kanaafuu jiruu jaalalaa keessatti wanni ani siin kenne wanni ani sirraa hir'ise ni jira jettanii wal gaafachuun baay'ee barbaachisaadha. Gaafiin kun waa baay'ee of keessaa qaba. Deebiillee baay'ee banaa ta'ee deebii baay'ee gaarii yoo argate jiruu keessan jiruu jaalalaa keessan fooyyessuufi baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Gaafiin lammataa kan dhiirsaaf niitiin jiruu jaalalaa keessatti wal gaafachuu qabdu maal fa'aa wanti an godhu kan si dhukkubsu kan si miidhu kan miira kan kee tuqu ni jira. Wanti ani hojjedhu wanni an dalagu jaalala keessatti kan miira kan kee tuqu miira kan kee miidhu kan fedhii kan kee dura dhaabbatu ni jira jedhanii wal gaafachuun jaalalleen baay'ee jiruu jaalalaa isaanii fooyyessaa. Akkuma duratti isiniin jedhee deebiin gaafii kanaa gaarii ta'uus danda'a gaarii ta'uu dhabuus danda'a. Yeroo deebifamu lamaaniifuu itti qophaa'amee haala gaariidhaan haala walii gartee uumuun haala miira gaariidhaan walii deebisuu walii hubachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Gaafiin sadaffaa jaalala keessatti haati warraa abbaan warraa jaalallee wajjin turtan wal gaafachuu qabdan. Jaalala keessanii fooyyessuuf jaalala keessanii jijjiiruudhaaf wal gaafachuu qabdan. Fakkeenyaaf jaalalli kun lakkumnu wajjin turruun amalli namaa kun akkuma duratti isiniin jedhe amalli namaa kun hanguma umriin ol deemtuun wanni hedduun jijjiiramaa dhufa. Waan duraan beeknu waan duraan dandeenyu dadhabuu jira waan duraan goonu dhaabuu jira lakkuma umriin keenya ol guddatuun jechuudha. Kanaafuu gaafiin sadaffaa maal ta'a? Waan kanaan dura sii godhaa ture kana amma an sii godhuu lakkise yookaan ammoo ka akkan sii godhu feetu ni jira
jenne wal gaafachuu qabna jechuudha. Maarree gaafin kun maaliif barbaachisaa ta'e jaalalli kun lakkuma umriin ol deemu suphiinsa barbaada, haaromsa barbaada. Namni kun akkuma ol guddatuun akkuma umriin ol deemu amalli jijjiiramaa dhufa. Fakkeenyaaf duraan ka abaaboo sii kennuu akka ta'u taate yoo abaaboo sun sii kennuu dhaabe umriin isaa yookaan ammoo wanti inni duraan godhu wal harkaa dhahee jechuudha. Kanaafuu gaafii kana gaafachuun jaalallee kee waan jiru hubachuu fi waan deemaa jiru akka mirkaneeffattuu fi si gargaara. Kanaafuu gaafiin sadaffaa kanaa jechuudha. Osoo gaafii afuraffaatti hin dabrin dura maarree hordoftoota koo wal gaafachuu, wal hordofuu, wal qorqorachuu, wal to'achuun baay'ee barbaachisaa. Gaafiin arfaffaan jaalala keenya keessatti wanti gaariin nu duraan goonu ka keessa dhaabbate yookaan ammoo ka keessa dhaabbate jettee ati yaaddu kasitti dhagaamni jira jennee wal gaafachuullee baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Ka biraa ammoo gaafiin inni dhumaa garuu gaafiin kun dhumaa miti. Gaafii baay'ee barbaachisaa hunda dura ta'uu qaba. Bultii keessatti yeroo wajjin jiraattu jaalallee yookaan abbaan warraa yookaan haati warraa wanti warra wal gaafachuu qabu wan ani jiruu wal qunnamtii saalaa yookaan ammoo jiruu wajjin jireenya jiruu jaalalaa keenya keessatti wanni ani sii fooyyessuu qabu wanni ani fedhii halkanii yookaan ammoo fedhii sireerraa sun waan an sii sirreessuu qabu ni jira jedhanii wal gaafachuun karaa baay'ee nu banaa jechuudha. Gaafiiwwan kunniin wanni isaan nu fayyadanii fi addunyaan amma jijjiiramte jirti. Mirga dubartootaa, mirga daa'immanii yeroo wajjin dubbatan akkaataa itti wajjin dubbatan akkaataa itti wajjin deeman akka duraanii sun hafee jira jechuudha. Kanaafuu gaafiin kun baay'ee barbaachisoodha jedhee waan yaadeefin maarree hordoftoota koo namoota chaanalii keenya haarawaa taatan subscribe gochuun dagatina. Viidiyoon kun ammoo isinitti tolee mallattoo like jettuun tuqa. Sponsora keenya aadaa jaa'oo baay'ee galatoomfanna. Hanga viidiyoo biraatiin wal agarrutti nagaa.